توكو بيتي مانتم بيتي تون بيتي توبيا جانتون هيوف كبجانك أبدي خيسافو هيو جاجان هيو أوروموتيف كبجانك أبدي أورومو خانا أكا أمتاتي أكا سبا قداتي سبا خانا خبجا مليف جتي خبجا نموما نخنتي في أبغان كان جو خبجا خفي قولو أبادا نمني خبجا سيفين كانو قرو يو أبان برجوما إني إرتا أولا لتشوباتي خبرجوما هركاك أبو سن بكنا منخون تاو نلالاف يو نما خانا خبجو بربادي جتشولا بيتو بيا جانسان كيستي هايون أورومو خبجان كابو انتلكشوالون أورومو خبجان كابان كيرون أورومو خبجان ولو ما قالتو أكسباتو خبجان كاباني جتشولا خانا مال الرأيين كي جاء أماني توكو خهيوسا كاروسات تلالي أمتا بدو يرو هيون كي bakka fedhetti miidhamu yeroo hayyuun kee bakka fedhetti ajjeefamu yeroo hayyuun kee khalafa bulee akka fedhetti tuffatamu usteen laaltaa jechuudha usteen laaltaa dhimman qabdu ati baala gizeen tungaama bakka yu jirti baala gizee mootummaa keessaas jirti baala gizee warra ni qabsoo ina joo keessaas jirti kharayu baala gizeen guutuudha jechuu baala gizoonni huyyo garaan saanii fedhiin saanii guutamteef dhimma sabaa ka qabannatti hin fakkaatu hedduu onnee nama cabsu hedduu nama dhagaamu hidhamu Dr. Gammachuuti Dr. Gammachu Magarsa hidhamuunsa nama dhagayama hayyu Oromoo tokko abbaa Oromoo dictionary Oromoo madda burqaa jechoota Oromoo tokko hoggaa ijoolleen xixiqqoo waxaxxee mootummaa harkaa qabdu kun hayyoota akkanaatiif kabajaa dhabde laata haram deemu jirraa jee nama akka namni if gaafatu nama godhe jechuudha Dr. Gammachuun nama waan itti amanu dubbatu nama sodaas qabu miti nama xiqqaa yoo dhufe akka xiqqaa wajjaasaa'u guddaa yoo dhufe akka guddaa wajjaasaa'u nama hedduu jaalalaa fi kabajaa qabu uummata isaa keessatti yeroo hedduu hoggaa Minisootaa dhufu wal garra nama jechasaa dhaggeeffattee hin quufne jechasaatirraa waa hedduu baruu dandeessu jechuudha mi'aaf jechasaatiif urgaa jechasaatiif nama ati waarraa bartu malee nama ati ittillee gufattu miti akkamitti namni ammootummaadha fi inja'u nama akkanaa hidha yoo dhugatti hidhaan kun dhugaa taate jechuudha waanuma deemu jiru haniin dhageerraa inja'a warri hotte duuda ganamaa galgala kagabbee Oromoo arrabsu kun qeessi isaa qabii walli isaa qabii maal isaa qabii darsaa dabbuun isaa kun cufte kanama arrabsaa oolu guyyaa tokko isaanii hidhamuun agarru biyya san keessatti Oromoodhaan waan feetee jechuudhaaf mirga qabdaa namni situ kun jiru garuu Oromoon waa takka jechuudhaaf mirga hin qabu jechuudha amma Dr. Gammachuun Magarsaa freedom of speech ta'amana ni haasamare nama ibiddarkaa qabu miti nama waata partii siyaasaa tokkollee miseensatee miti jechuudha hayyuu Oromooti abbaa Oromooti qaroo Oromooti laata Oromuma ta'uu isaatii fi beekumsa sammuu isaa keessa jiru kana jibbitanii yookaan sodaattanii hiitammoo wanni isa hiitaniif maali yaa warra mootummaa ifiin jiru yoo mootummaa taatan jechuudha warra hotte duuda walliftoonni isaanii aktoroonni isaanii ila danga walloo dheqanii ilmaan Oromoo makiinaa keessa gagguuree rashanisan magaaluma Finfinnee keessa jiranii maaliif yakkaaf hin dhiyeessinaa guyyaa tokko warroota abbootii amantaa ortodoksii kagana magalgala gabbee Oromoo arrabsee maqaa xureessu kana guyyaa tokko maa hiitanii wanni isin jettan kun cubbuudha jettanii mana seeraatti hin dhiyeessin Oromoo hoggaa agartan ijaa isin guggubataa isin dhiigaan Oromoo ta'uu keessan angaafiin qabu Oromummaa namaan kannu namarraan fuudhu garuu namaan Oromoo miti jee ragaatti qabu ati Oromoodhaa miti ninjaa warra akkammaa nuutu Oromoo qabsaa wajjee yaa'uu tokko faa jechuudha yoo dhugatti Oromoo taatan hidda dhawata Oromoo qabaattan Oromoodhaaf hadooddanii jiraattan ta'e manguddicha kana hidhuun keessan
xiqqina keessan garsiisa qaanii keessan garsiisa waa wallaala keessan garsiisa saba kanaaf tuffii qabaachuudha garsiisa malee gootummaa tokko keessanii dabaluu hin qabu jechuudha. Tanaaf manguddicha kana yoytanii jiraattan mootummaa warri ifiin jiru kun gattaa ati ilaala manguddicha kana hidhaadhaa baasa. He doesn't deserve. Mana hidhaa seenu deserving godhu. Oromoon bara Ihaadig guutuu hidhaa fi ajjeechaa jala turte. Qeeroon bilisummaa hidhaa fi ajjeechaa sanii fi daadarkaa san dadhabdeeti lubbuu kannitee ifa dukkana kanarraa ifa baanaa jettee lubbuu sii wareeyde malee gabroonfataa tokko firraa buufnee gabroonfataa biraa firra baafneetteetii miti hawareega san kannite garuu bara tusan caala duuti Oromoo arra baay'achaa dhufte Oromoon arra sablachaa dhufe. Oromoon arra reefkisa ajjeefame harra fe'amaa dhufe jechuudha. Gattaa iflaala yoo nama taatan yoo onnee dhawata qabaattan yoo akka Oromoo ta'uu akka Oromoo yaaduu dandeessan jechuudha. Biyya san keessatti haala amma deemu kanatti yoo usanii ilaalame Oromoo ta'uun cubbuu ta'uun hin oolu. Maaliif calaqqeen tokko kan mul'isaa jiru waan akkanaa mul'isaa jechuudha. Gariin namaa hedduun amma nu malee dhiirti hin jirtu je'ee qaba nagadhiisaan dadhabdee Oromootti afaan dhedheqaa jiru warri naannawa garii bulchina jedhu kun gaafa qeeroon bilisummaa Oromoo lubbuu qaalii kan eessa turtan ilmaan keessan deeraa keessa guurtanii nuti lakkii nuti miseensuma dubartiiti malee miseensa dhiiraati miti jettanii lubbuu teessan dandamaa turtanii jechuudha. Gaafa qeeroon Oromoo lubbuu kumaatamaan ganneeyte arra garuu Oromoorraa isin qabuu dadhaban jechuudha. Kun kallattiidhaan namicha magaalaa Harariitiin bulcha jedhu laala. Tuttuqaan ati Oromoo tuttuqaa jirtu tun booda si gaabbisuun gaabbuun ooltu jechuu barbaadeeti. Maaliifin kana jaaseeta. Biyya san keessatti ilmi namaa walqixatee jiraachuun namooma mirgaasi rabbiinis tokko odoon miine hojii jiraadhaa hija. Garuu lakkii isin Oromoon iftaatanii jiraachuun dandeessanii nutaati akka keenya gannaafee uffadha akka keenyatti afaan keessan jijjiiraa keenya dubbadha akkasin nagee arkattanii haalli ati jettee amma itti deemtuun kun haalli dhalattoota Oromoo mootummaa Hararii keessa eliminate godhaa jirtu. Haalli sabboonummaa Oromoo abalu sabboonaadha qabaa hidhaa jettee murtiin ati daddabarsaa jirtu walga'iin engaddaatiif kanarratti yoo si baasa ta'e itti fufi. Garuu akkasin baafneensi himaa jechuudha. Maaliif Oromoon ni riphise malee hinduune kana hubadhu hinduune Oromoon. Warroottan kaardii lamaan deemtan bara dhufaa dabraa mootummaa adda fakkaattan. Gaafa Oromoon aparaandii qabaatte Oromoo taatan gaafa Oromoon xiqqoo laaffattu haa adaree fi Soomaalii taatan kaardii lameen kana keessaa takkanuma gubattii tana mataa keessa kaayyadha. Biiti kaardii lamaan itti naggadamu kun hedduu karaan anama maqaa dha'u kana jira jechuudha. Gaafa Oromoon jabaate 8 uffatanii gayyaa'an gaafa Oromoon laaffatte gannaaffee uffatte gayyaati. Haruma tokko cittaa jechuudha. Hoggaan akkana jo'an saba adaree jedhanirraa adareen sabaa miti ummata. Ummata adaree jedhanirraa rakkoon qabu. Ummataaf yeroo hunda kabajaadhaan qaba. Garuu ummanni kun yoo daangaa dabre Oromootti kabajaan hin jiraatu jechuudha. Arra dubbiin eenyummaatii fi dubbiin lafaa biyya gaafa dhiha West Africa dhiha Africa tarooraa sujjirtuutu sanii jechuudha. Eenyummaa keenya dabarsineen kanninu identity teenya lafa teenya qabeenya keenya dabarsineen kanninu irra dhumnaa malijee arra gaafni Afrikaan dhiha qabsoo revolutionii guddaa irra gaggeessu jirtu kana keessatti xixiqqoon ganda keenya keessaa baate lafti naannawa kanaa cuftitiyyaa ati eenyummaa kee dagadhuuti anuma jidduu bulii kajoo bulchiinsi Hararii deemuun kun sini baasaa hin jechuun barbaada. Eenyu Badrii jedhan maqaa isaan beeku kaardii lama qaba. Gaafa Oromoon jabaatte inni Oromoodha ilma jaarsooti. Gaafa Oromoon ammoo xiqqoo gartee xiqqoo ceekuun siituun gabbuutee paawandii 100 hara paawandii 60 gabbuute inni adareedha jechuudha. Warra arrab lamee nuun kanaa jechuudha. Arraba lamaan warra waa nyaatu. Kanaaf lafa Oromoo kileem godhuun
lafa naannawa sanii cufuudheetiif jala deebisu hoggaayettu tokko aadaa ummata tokko balleessita seenaa ummata tokko bada. It is look like this akana. Amma warri West Africa biyyoonni Western yoo sababni West Africa kanatti ijabasanii yaaniif qabeenya siitiif jechuudha. Maadina dahaba waan adda adda garuu biiti san akkatti jiraattu laala. Amma joolota gorogaa biiti miskinti addunyaarra which is poorest country in the world Africa sinja. Garuu qabeenya Africa fuudhame haala kana jaaruu jiru jechuudha. Oromoonis qabeenya si fuudhee namni biraa kileem godhe isin garuu hiyyummaa keessaa bahuu dandeenye amma gurbaan hararii bulchu eenyu badri yettan kunis naannawa sallafaa fi ummata kileem godhe qabeenya soorsi oromoo kanarratti abbaa ta'ee naannawa kileem godhu san guddisee oromoo hiyyoomsu yoo oromoon sidhiifti taate siif milkaawa garuu oromoon sidhiiftu jirtuun siin jechuu barbaada ammoo haalli ati itti deemu jirtu saboota nagaa wal keessa jiraachaa jiru kana godani sa jiddu fidu jirta jechuudha godani sa jiddu fidu jirta oromooni fi hararin lola calanqorra wajji duule waliin duule lola calanqorra waliin duulu jechuun oromoon eenyummaa isaa fuudhee dabarsu jechuudha miti eenyummaa isaa fuudhee dabarsu jechuudha miti wanni siifi warri afaan Soomaali dubbatu kun dhiibu jirtan I don't know ga oromoon tanuma beeytan tana إيهادك مو EPRDF جتان خفنياني هاجا ميلا هداتي ديمو نجي أنجلتي تجود بكير رفتتي خنا كنا كبدا خدا كنا لالا مو ركبا ونمو أتي أوفو جرتو سي سميل كويسو أديم سخيت سميل كويس نانوا خنا نانوا أدري بيو مقالو تدتك أو جرتو تانا gosa afran qallo khan achi mudeetin annugusa tokkotee keessa gabbee jera kana akkama faransaawin Burkina Faso tin goda khayf bulchu isaani anamo gubbata ayatin control godheetutti khayo yaaddu taate barri oromoon addedi diigamtu yeroon saa dabree jira jechuudha so kanaas ittin milkooytu siin jechuu barbaade ammoo tokko dhalattoota oromootirratti خموتما سنكاس جروفي إلالش سبونما أرومو چالك سيسورتي تركان فين أتفور أتشا جرتون بودا كاتي تسينو يتسيقونا you will regret on that okay سبني أروموتيس أكا سباتي خالي خبجاتي تفلماتي سباتو كو جنجراتي نمني سينجو انجور غارو سباتو كو جو غاجراتو اينو ما خي دبرسيتيتي متخجراتو اينو ما خي فغرغرتيتي متخجراتو Oromummaa firraa mulqiteeti miti kana mabiraa taatee jiraattu. Ati saba guddaa taatee hararii jalattiin buleechuun du'a caaltutun. It is just waan nama suukanneessu. Akkamitti namni miliyoonni tokko nama 100 jala bula. Isaan maa isin jalattiin bulle. Warri kun maa Oromoo jalattiin bulle. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa ifiin jiru fi mootummaan federaalaa تفي إسن لأنه وخناف قبدا يخلف سامن سافي بدي حواس خنرت إسن جيسو جرتان نامي تشخن وجرك والكيس أنك أتاني وان قرو جرتانيف قلاني وياني فولسان إسن فولو نور معرف يرو هندا أمة أبسك أبو ربي دابتاف ربين وان أمة خنا دندمي في أسينجي وان أبو في جتشودا أوكي خناف موتومان أوروميا خايفين جو يو أوروميان بهاتون أورومو رامتي نجلن جرتو أبان فده أكا ماغتا بشاني تخرف إلين چبساتي ما يفتشوك أباويتاز هيرا في سيرا خيتر رخاي قديس أدام سمرما موتومان ناناو هراريجان نميچ هرار بلچوكو نينيو بدريجان اتلاف أورومو سامو جرو هيرانيس كالنجر سيرانيس كننجر خيت اللي قافته مو يجوله أمو خنا خيبسخر جرين لايت خنا في جرو شمالس أبدي ساتي فأبيه من متى ساتي يجوله ناناو ندرت أيارات أتم كلام قوتو تندرت أيارات سيناك أبصو بلسو ما ورمو خيستي سينا سوتشيك أيرو خيستي قاتي قدا ورخف لينا يو نانا وساني هورتي أورمو في التقوفة projecting كيخون اتفاي داودن ديس أورمو تنانا وسنجيران بوك أفتي خرا بادية قلتي
sagantaan ati adaroota diasporaatiif lafa keessee lafa hiruudha kunis milkaa'u maal beqeessuuta akun master plaanii finfinneessaniin garaagarummaan qabu jechuudha. Oromoon kan hubachuu turre jiraata. Kan qacellu hubachuu turre jiraata. Oromoon dhiibamee sabni biraa eenyummaa haaree tolfatee dhufe lafa Oromoo dhiibuudhaaf Oromoo yoo hayyamte qofa. Tokko kana. Khalamata kadhumaa kaniin joom. Dargaggeessa ballisee yaadu, dargaggeessa ummata kana mataa walitti qabu. Dargaggeessa Oromoo amantiin kutaan gandaan naannawaan addan baafnee saba kana mataa walitti qabee qabsoo ummata kanaa finiinsu Rabbiin Oromoodhaaf haa baasuu hin jaan. Sababni niin joof warri amma duraa cufti kufanii jiranii jechuudha tokkummaa Oromoo jabeessuu irratti. Including warri amma nuti dhaloota qubeeti joo you felt Oromoo gandaan amantiin ciccirtee jirta keessaa fi alatti. Interestii dhuunfaa keetii eeggachuuf jecha. Baala gizee taate tokko ka gabbeessi jechuudha. Baala gizeen warra amma mootummaa harkaa qabu kan odoon ta'in warri kunis baala gizeedha jechuudha. Simply baala gizee jechuun joollee qabalee takkaa jaarratanii waan cufan kontrool godhanii warra kaan irra dominate godhu jechuudha. Asiis sanumaatu jira jechuudha. Kanaaf ummanni Oromootilleen akkan falmanne hawwii sobaa kan nufi jirtan abdii sobaa jechuudha. Waan lafarran jirre jiraachisaa jirtanii jechuudha. Waan hin arkamne laallameen agaramne footoon gadhiiftanii ni jira jettan jechuudha. Ummata qabsaawaniif dhugaadhatti himan. Fedhii dhuunfaa keessaniitiif dantaa daldala keessaniiti jettanii lubbuun ummata Oromoo gaaga'amuu hin qabdu qisaasamuus hin qabdu. Oromoon gaafa dhuga gaddeebee dhugaa waliin haasaa dhugaa waliin eegale Oromoon galma isaanii ga'a. Wanni isa dhorku hin jiru jechuudha. Maarree kumaatamaa imala maalii imala shinni imala maalii kun propaganda isin jireenya keessanitti fooyyeffattaa jirtanidha. Biyya tana keessa dhalanne keessaa dhufneesi. Aalii fi aantis qabna achi keessaa. Ummata Oromoo sobaan akka abdii sobaa biddeen abjuu nyaatu hin godhina. Ummanni kun akka dhugaan ka'ee falmatu, akka dhugaan ka'ee gaafii isaa deeffatu, hin deeffanne kadanqaraa itti ta'u jiru tokko isin waan itti ta'aa jiru. Okay. Imala maalii hangana finneettan. Eega hangas fixxan mootummaa kunumaan qabu finfinnee seenaati ummata Oromoo hafuura baafachiisaa ka. Eega wataadara mootummaa 800 fixxan. Nothing on the road to enter finfinnee. Wanni finfinnee seenuu isin dhorku hin jiru. Ummata sobaan hin boqoysinaa. Ummata sobaan gabaa sobaan kaninaaf. Warroonni kun warri amma gabaasa sobaa baasaa jiru bara diiddaman dabres gabaasa sobaa kanuma baasaa turte namichaani. Irra qabamtee jirtaas gabaasa sobaa hoggaa hedduu. Wanni jaan odoo jirtu akkitti jaan nama dhiba. Namu bakka jirtanis ni beeyna. Bakka waliin jirrus ni beeyna jechuudha. Do not lie to this nation. Okay? Warri ammoo abalu yakkamaadha, abalu harka diinaa hidhaan kun saba Oromoo guddaa gidirfamu jirurra. Sorry to say this. Sabni Oromoo mana hidhaattis, mana alattis. Akkuma tokko rakkataa jira. Garuu waan individual hoggaa fuudhanii abalu hidha jira jedhanii leellisan agarna. Saba kanaaf yoo rakkoon saba kanaaf furatte rakkoo warra hidhaa jiru furatte jechuudha. Kana jalatti immoo nama kana hidhamuu miti. Waan inni Oromoo godheef sila ajjeefamee xiqqaatu warra jedhu jira. Isi warri kana jettan kun harki keessan qulqulluudha. Dhiiga Oromootirraa. Dhiiga Oromootirraa harki keessan qulqulluudha. Namu laaqatee jira jechuudha. Kanaaf quba waliin laachuu dura ifin laachuun gaariidha. An odoon nama quban laanne ifi maaliin godhi jiruun jaa. Waaniin godhi jiru eegaan arke boodaan nama kaani quba laadhaa jechuudha. Cufti keessan gattaa if laala, gaftaa if dhaggeeffadha. Power struggle arra namu maraatee fi deemu kana sila waan tokkorra walii galtanii dhiigni Oromoo ni dandamataa jechuudha. Isin cufti daldaltoota dhiiga ilmaan Oromootiin daldalu jechuudha.
warra laala jara keenya akkanatti laala biyya san keessa nageenyi masti dhufuu qaba lolaan wal mo'uun hin jiraatu qaamni kaabaa ka amma walta'ee shurruu je'ee deemee amma OPD Oromoo jaarrachuu jiru yoo dhufees Oromoon kana caala gatii kafaluu ta'es kana caala lubbuun Oromoo baduu ta'es inumaa har'aa kun fooyyeedhaa gaafa nuti dhufu ta'a jechuudha saba kana rabbiin qabeenya isaatii fi heddummina isaa diina godhee nama agarsiisee jira jechuudha. Okay. Arra ifi wal ta'uu diddaaf ifi rakkoo keessanii fixachuu diddaaf gariin keessan foolachaa jirtan qaama kaabaati wajji wal hidhachuudhaaf. Maybe hiddi samati kun wal barbaada akkuma dhiini maal jee kalloon karaa sa'aa enna maal karaa foonii jee jaanii warri kasakasiisan ni jirtan jechuudha. Mee anguma arra isin tokkoon keessan gaafii Oromoo gaafii angooti ka barbaadan. Sila gaafii angoon taane Oromoo hin diidan Oromoo walitti nayxan gaara keessa ijoollee qawwee akka walitti deebiftuun gootan jechuudha. Cufti keessan bakkuma san seennaaf deemtan mana abaaramaa dhiiga namaa dhugusan. Mee walii galaa taratti fudhannaa ja'aati walii galaati dhiiga Oromoo kana dandama. Dhiigi Oromoo qumaara isinitti hin ta'u jara keenya cubbuu isinitti hin ta'u. Kana booda warri lola deeggaruu ka jajjabeessu tokko biyya alaa jiru ilmaan keenyaa erginu. Let us do that. An dubbataadha an gorsaadha itti ilmaan keessa di biyya faranjii keessa barachaa jiran dhiiga Oromootiin qumaara taphattaa jechuudha. Okay. Warri mootummaa keessa jirtanis dhiiga ilmaan Oromootiin taphachaa ilmaan keessa biyya faranjiitti barsiifachaa guddifachaa jirtanii jechuudha. Ka maaliin hogganeetus ilmaan kee Ugaandaa fi Ijipti keessa barsiifachaa jirta jechuudha. Haati Oromoo garuu dhiiga booyaa jirti ganama galgala. One take tara la malata sting twice. Tara la marra debine ayan wangu. Tolasa abdisa ati khitilla yoda farse bulada. I don't have no time to waste with you. Ati warra kafalame fi kireeffame jiruudha. Kireeffamaadha ati. Ani sammu kulkulu sammu banatini nasa without any force. Wani ditti amane jechuudha. Annamni nafars jene ergachuu hin danda'u. I believe in principle. Okay. Kan akkasi hubadhu. Kanaaf Oromoon akka Oromootti yoo barbaadate qofa. Baala gizeen amma jirtu tunis wanni Oromoodha yoo akka Oromootti geggeeffamee galman geenye baala gizee kannaa go nowhere. Achuma dhiichiftan jechuudha. Ha mootummaa harkaa qabna je'us, ha waan biraa harkaa qabna je'us. Interest groupii fedhii dhuunfaatiif walitti dhuftee uummata Oromoo daldala godhattee jechuudha. Kana jechuudhaaf waan akka oniif boodani deebisuun jiru. It is the truth. Dhugaadha. Arra ijoolleen daggala keessa kophee dhabdee waan nyaattu dhabdee faca. Jarana waan cufanii beeynaan hun dubbisina. We knew it. Okay. Ni beeyne hidhata qabna biyya keessa. Soba isin social media fi media arrabsoo marreettan irra gadhiiftanii miti dubbiin. Garaagarummaa jira. Kanaaf asumattiin dhaabaa akka revolutionary akka West Africa kana rabbiin nufaa kannu it will come ammoo it will come. Maaliif miidhaan hoggaa heddummaatti tuttuqaan hoggaa heddummaatti odoon jaalatin karaa sandaqaa jechuudha. Warri immoo naannawa Oromiyaa Harargee bahaa jirtan namicha ana mooti Oromoon anuma jala buluu qabdi haja'u dirqaa daree kana warningin kan namuufi qabdi. Warningin kan namuufi qabdi. Wanni inni walgahii sa'aatirra gaggeessaa jiru harka keenya seenaa jira. Sagaleen isaan achirra waraaban harka keenya seenaa jira. You cannot undermine Oromos. Oromoon eenyu akka taate si garsiiftee jirti jechuudha.
sagaltamii tokkos kuma lamaa fi kudha saddeetis Oromoon gaafa guyyaa lolaa tadhabbattee loltu malee ta gaafa guyyaa lolaa deeraa yookaan gogaraa haadha sii jala seentuu miti. Akkatti loluus beeka akkatti kabachiisuus beeka jechuudha. Kanumaan jechuu barbaada. Fayyaa